Hattoota nuun jettanii, sheeka tas keessa jira, maali tas keessa jira. Eegaa bar xannachillee tokkichuma foon ajjeessa bar. Ani ilmaan abbaa kiyyaa keessa, ilmaan abbaa kiyyaa nama sagal taate, nama sagal keessa namni shan yoo ka waa balleessu ta'e, ilmaan ebeluu ebeluu hattuudha jedhaniituma maqaan nu bada. Hai. Beerri asumaan waa fuuteetuma ol baati dhufte. Dhiirri asii waa fuudheetuma ol baya dhufe. Waa balleessaniituma ol baatan. Ulfuma ulfeessaniituma ol diqaalama qabatanii ol baatan. Asumaan haqa namaa fuutanii ol baatan. Asumaan haqa haadha hiyyeetti boociftanii ol baatan. Miskiinuma boocisaatuma ol baatanii miti. Kanaan maqaan keessan kaaban. Malee nuti suusiin asii nu qabeeti miti bar. Suusiin nu qabeeti miti. Nuu Kaayiroo jirrutu irra nagaan jiraataa jirra. Nuu Kaayiroo jirrutu irra naga qaba. Nuu warra Kaayiroo jirrutu irra naga qaba. Waan ofii lubbuu tiyya. Nasrii ni baasanii. Abbaa birrii. Maamuzi kwako. Ani wewe ndo tu. Mai bas waan kana asumarratti dhaabi, lubbuu tiyya. Na dhagaye. Hin barbaadu abbaa Abdallaa, dhiisa kalaas. Warri moodiitara nama takkanatti hin galchina. Nama takkanatti hin galchina warri moodiitara. Nama takka. Ani birri teessan hin barbaadu. Kiyyaayyuu ka abbaa kiyyaatuyyuu caneen canaan carree miica. Keessan beektu keessa qabattee nama laatti. Isinii galee. Kiyyaayyuu guddaa. Ka abbaa kiyyaatu guddaa. Alhamdulillah. Birrattii 500,000 teessaniif. Salaam alaikum jetti bar gasii dhufte bar. Salaam alaikum. Assalaam alaikum. Haa dubbannu, abbaa nu dhiisa. Abbaa nu dubbanna, nu dhiisa. Haa dubbannu. Haa dubbannu. Bar waan biraatiin miti bar. Abbaa Abdallaa nama natti hin galchini. Natti hin galchini, abbaa Abdallaa nama. Natti hin galchini. Salaamu alaikum. Ammootii tana sirraa gaafadha, abbaa Abdallaa laal. Gaafadhu narraa achitti, hin barbaadu ani. Salaamu alaikum, haadha Faate. Waalaikum salaam. Maal taate bara nama? Ay kalaas, nama natti hin galchina jedhe, nama natti hin galchina kalaas. Hoolota tanniin birrii 500,000 faati faate isaan isa laatti. Nama sijjaada buusee isin isa laatti. Bakka birrii tama duraan galte addaan qoodamna, lafuma jirti wal dhiisa. Deemi, asli sanii deemi, kabajaan beekanii jechuudha. Kiisiin kiisii wan zaalima zaalimtootaa sunniin haqa namaa kabajaan beekanii. De kabajaadhaan niitii isaa isa kadhadhe kaan kadhadhe de bakka dirqamaan Dubaayii hunda bilbilee gaafachuu qabaa yaanin. Asirra ol bahee hundi salaam alaikum, salaam alaikum. Haa dubbannu, eessa hin dubbanna. Aboo warra Dubaayitiin hattuu jettanii maqaan nu badee, nama beekatu as keessa jira, beekatu as keessa jira. Salaam alaikum. Aboo warra Dubaayii kana nuti miskiina gargaarra, reeffa namaa galchina. Kama ajjeeftan, kama gammadaan ajjeese kabbadaan galcha, reeffi namaa isin galchitan kaminni. Ufumaa biyyarraa fiddanii, ufumaa saambaatti taatanii, ufumaa sombatti taatanii, ufumaa ajjeeftanii kaatanii, ufumaa galchitan. 500,000 irraa nyaattanii fiddanii kaampaanii darbitanii achitti du'ee gaafaan galchitan. Qabiin galchitanii beektan sijjammeer. Kaampaaniidhaan biyyarra baaftanii silaa reeffisaatu ka biyya galuu danda'u meeqa isaa reeffa achi keessa dhositanii hambiftan. Leeboch. Nuti akka nama reeffa miskiinaa galchan. Nuti kun as keessatti akkana wal guddifnee, maalii wal guddiftan? Asii beerarraa fuutanii asiin kaampaanii ittiin bantan. Asii beerarraa ittiin fuutan, asiin suuqii paantii ittiin bantan. Asiin haadha miskiinaa boojiftan, asiin ittiin jiraattan. Maal inni? Miskiina irraa fuudhaa. Yoo isin ol baatee dubbattee tin jette, karshallee si hisisa. Dubbattee jennaan hallayyaa si hisisa. Boolla si hisisa. Seera biyya kanaan beektu. Waggaa kana si murteessan. Maali kana si murteessan? Namni biyya kanaa jechuudha seeraa fi makiinaa hin beeku namni. Makiinaa yoo seera seera hin beeku namni kennu. Maatush. Reebochi. Maatush. Maatush. Bakka miira keessaa bahi, kaama hin ulfaata. Sanii miti bar, asirra ol baatee muddii natti qabate, warra hudduun isaanii akka hudduu jaldeessaa luqqaate marti. Hundi isii gisee hudduu irraa ol mulqitee hudduun isaanii akka jaldeessaatti luqqaatu. Hudduu waliirra carqii buusuuf dhufti. Waan biraatiif gastiin ergattu. Hudduu warra Dubaay moo? Amma dhageeffadhu gaa. Dhageeffadhu. Amma maaltu garaa nama nyaata? Laa, amma maaltu garaa nama nyaata beektaa? Gaafa amma dheengadda akkasitti ani kiraa mana waan kalu dhabe sukkaarratti ka'ee lolu san ummata duratti birrii maamma birrii tiyyaa maamma Nuur. Nama kiyyaa yoo barbaachisa ta'e arfaayyuu itti heerumaa anuu sii kennaa karaa keessatti illee dhaabbadhu naan jettee uummata irratti illee dhuftee mana ijoollee usmiyyee fa'allee mana boonaa baalee fa'allee bakka hunda dhaqxee abukaatoo taatee irraa lolaa turte kiyyummaan jette keessumatti jechuudha. Angara keessatti akkuma waan itti bakka heerumuu hedduus ittiin niyyadhee birriif wal dhabdan jedhee waan hin jenne. Amma jecha waan duraan jedhaa turte kanallee dalagaa caalaa akkaataa ati itti irraa yaa'ii qolataa turte iyyuu garaa nama nyaataa arbi sagal bule kurneeffachuun dadhabu sila amma eega waraanni walitti seene atillee gubata karaa keetii buqqifatte ummanni taaptaa follow si godhee fi copy link fi viidiyoo si hojjetellee dhugaadha waan ati birrii nyaatte seeta seeyaa sanitti silaa ummata si gargaare nanomaan arganne jechee ibsulleen bareeduma ta'ee garuu mootu wallaahi ati Muhammad Nuur walloltan jedhee hin yaadne jedhe. Ammatti nabi keenya dubbiin teessan maami ooftii jennaan takkutte dhiifne tan uftuuf yaana yani waan kute kute qilleensuma kuteeni amma atillee dhiiftee tumaani birrillee yoo sii galche illee sii galchani yoo dhiiftee girrigirrima kana iyyuu dhiifte wayyuure amma eega gaafa ana iyyuu halkanii guyyaa mucaa kuna warri irratti doose mara dhaabu. Waatu jira sii galee wanni jiru maali beektaa? Ani ni beekta, alhamdulillahi fayyaa qaba. Galee. Fayyaa qabda jaarsan argatin mana. Fayyaa qaba wallaa qoosama malee siin jedha fayyaa qaban alhamdulillah sii galaa miti. Gin ammoo haalataan namaa tokko bar birrii 1 miliyoona sirraa baddu irra birrii takkitti karaa malee sirraa baddu si dhukkubsa. Ani birrii miliyoona karaa birrii takkitti karaa malee narraa baatutu yoo shilingiin karaa malee narraa baate na dhukkubsiti. Sii galee. Asii keessaan itti dhaqee isatti xurumbaa sadaqaa kana baabaa kanatti illee baabaa rabbii jedhiiti. Gadaan leenca gaafa duraa naa kenne natti herreegachuu hedamoo maaf birrii tiyya birrii hunda nama hundaa kennee keessaa hambisee qoodatee jedhe. Sii galee. Taf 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 wallaahi wanni sunillee naan galle beektaa jedhe. Waan lafa jala haasayanii bara. Haadha faaxeetii leenca kennite san itti herreegi jedhaniini waan lafa jalatti tumatte kaabinoonni jechuudha milishoonni. Sii galee taf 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 jedhan. Amma achi gargalee nama biraa wayii gaafadhe. Isaanuma keessa warruma isaanii waliin shiishaa harkisu keessa nama wayii gaafadhe. Gaafannaan ee akkana jedhanii ka haadha faaxee leenci gaafa duraa itti roobse sunuu hin gayaamaa jedhee haasayaa qoosaallee ta'ee hin beeku akkas jedhee haasayaa mamannuuf naan jedhan. Okay jedhee qabadhee keessaan dhaqee niitii isaa gaafadhe. Akkana akkana jedha waan kana leenca gaafa dura na herreeguu barbaadaa jedhee. Laasan supportiif sii kenne abbaan baayyuu kenna maal taate rabbedhe supportiif sii kenne wanni akkasii hin jiru kun gammachuu fuudheen gadda akkasumatti kenne wanni akkasii hin jiru wallahi supportiidhaaf malee waan hin kan jirre nurraa hin baatin nama hakkisee fe'ee nyaate nun godhini naan jedhe. Okay jedhee isa gaafadhe. Wallahi billahi sanii miti naan jedhee rakkinnatu harkaana qaba ammalee. Hayya yoom si eeggadhare naa eeggadhu gaafa duraa bulii 28 naan jedhe. Bulii 28 naan jedhe. Achii ka'ee 30tti naa qabe. 30 san kaleessa itti barreessee kaleessa jechuudha guyyaa 2 dabarsee itti barreessee maal jettaree guyyaan ga'e ka gaafa dura sirraa fagoo fakkaate sun hin jedheen. Jedheeni jennaan maal naan jedhan miseejjiyyuun dubbatu inni. Kaleessa dhufee intaloo naan jedha. Intaloo deemeetiin beera walirra ciciifte saniin intaloo haa jedhu. Intaloo naan jedha dhufee. Sii galee. Laala kabajaa laala kabajaa an tokko isa eeggadhe jechuudha. Intaloo jennaani okay jedheetumaan waan biraallee dubbanne miseejjii isaa lafumaan laala jalaa gadhifadhe. Dhaqeetiin xurumbaa sadaqaa kanatti hime baabaa. Ammas keessaa fiigu kanatti jechuudha. Waan bute butee fiigu kanatti. Ta ofiitii hillim godhe na jalaan dhokate tiyya maal hin naan galchu inni naan galchineef. Muka haa nyaatu inni. Ana jalaan gaaddiddeeffate viidiyoo inni hojjete namni tokkichi barne. Viidiyoo inni TikTokii irra gadhiisu hunda jalaa delete godhee kiyyarra hojjetaa ture baran akka viralii bahu jedhe. Viidiyoo inni gadhiise jala dhufanii hattuu hattuu jedhanii barreessan. Namni viidiyoo kanaa iyyuu ilaalee follow nu godhuu hin jiru jedhee viidiyoo isaa jalaa delete godhaa viidiyoo isaa jalaa hidhaa kiyyarratti hojjetaa makaraa meeqaan follow san bar 150,000 gahe. Makaraa meeqaan 150,000 gahe follow san. Ka isaa jalaa hidhaa. Yoo dhufanii barreessan kunoo hattuu inuma bootti ijoolleen tun beerii tun dhufa. Amma dhiiftuu ree ati akkam goona ree amma furmaanni maal jetta lubbu? Kanaaf an birrii isaanii illee hin barbaadu hallayyaa naa seenan jedhe Nasriin illee birrii tanaaf jedhee bonnummaan anan sii galcha jedhee booyuuf illee hin jiru jedhe. Bar Nasrii tuna tuqee bar. Takkaaf takka. Nasrii irra deemte ati maa dallanee haasaya booyaa ture bar. Takkaaf takka taatii naan jedhe sii galee. Takkaaf takka taatii naan jedhe. Maa yoo sanillee taate leenci gaafa duraa sitti gad roobse sun hoyyuu hoo maali jenna faarsee bulaa warra haattootaa jedheen Nasriidha. Faarsee bulaa hattuu jedheen. Okay. Bakka amma dhiise eega birrillee hin barbaanne haasaya isaanillee arraballee relationii warra Dubaay wajjin qabdu dhiisi fira. Relationii maal isaanii waliin qabu qara reeffi isaanii haa onne relationii ani isaanii waliin qabu maali? Dhiisi bakka dhiisi bakka. Yoo si galchan si haa galchanii ati Ani amma nama barbaadu kana tokko booda argachuu deemeetiin kana booda baatte deemee birrii isaan kadhadhamu kana booda deemeetiin isaan gaafadhaan maal isaan kana booda isaanii waa jechuun mo'ani maalitti godhadha rabbi jedhaati kana sassaada reeffa isaaniitiin biyya haa galchanii. Subhanallah. Booda janaa Amma maa miira keessa seentaree dhiisuun hedduu ati. Warra birrii keessan irra mari'atee na dhoggate takka takkaa keessanii reeffa ilmoo teessaniitiif reeffa keessaniin biyya haa galchan. Kanumaan isiniin jedha yaa yoo dubartiin rabbiin biraa waa qabaate laa reeffa keessaniin haa galchan. Kanumaan isiniin jedha jechuudha haadha rawu. Reeffa keessaniin haa galchan. Ta reeffa keessaniin galchan haa taatu ta taaziyaa teessaniin galchan. Aamin jedha isin miskiinan numa nama daamidha. Wallaahi billaahi aamin jedha. Ilmaa ilmoo teessaniin isinii haa galtu. Saroota. Haati faata inshaalla birrii 500,000 fi hiyyoomatti isinii fakkaate wallahi isin caala dureettidhaan. Isin caala dureettidhaan. Osoo gaafa dura ijoolleen gastii irra baaftee asii muka ibidda keessa keettee walawwaltu san isa walawwaleetii birrii teenaa galcha ture guyyaa san. Kabajaa guyyaa sana isinirra qabee ulfinna guyyaa sana isarra qabeetu iyyuu isaaf hin taane jechuudha. Wushaa kan. Sareen si jamir kabajaa maal beekti? Sareen bar kabajaan beektu bar. Sarummaa isaatiif gadhummaa isaati jechuudha. Kabajaan ani isarra qabeetiin jedhe. Jamir sareen maaliif beekti? Yemaanim liqimqim likkattaa qabu. Maaliif beeka waa'ee kabajaadha? Kabajaa namaa waa'ee jireenya namaa maaliif beeka? Uf beektu soddaa lagatti yookaan maqaa dhoofti. Gadaa restaurant hanteen biloo abbaa qabeenyaa dammoo. Abbaa qabeenyaa kenna kan. Maqaa iyyuu nu nyaatte wallaahi. Gara Arsii kana sila abbaa qabeenyaa eenyuun qabna sila jedhee bara. Eenyuun qabna gara Arsii kana abbaa qabeenyaa kan waa gargaaru? Eenyuun qabna gaayis gara Arsii kanatti? Gara Arsii kana abbaa qabeenyaa eenyuun qabna? Ana jedha uummanni. Awwal marraa abbaa qabeenyaa Arsii jedhee gabbahee na argaa jedhee kun amma dhossinee gubbaa ta'aa jirra asliidha.